Lakkii haadha gumeessaati dha. Afaan na qabine si jedha bara ofitti naqxa kana wanta hojii minaa jettu. Dee wayyaa naa fidi natti qorreera. Achuma asii fidanii ree bakkuma ooltee dhufte sanii eessa isii mannoo jedha. Ilaa gumeessaa amma wanna dhageeche. Hin iyyuu mee ijoolleen raftee jirti ijoolleen dhageesse ofiifuyyuu narratti hin iyyin ani bakkuma oolte Na ooltee. dhagaye gaanan siin jedhu na dhageessaa siin jedhe. Lafa sitti fakkaata irra akkatti na tumte. Ee na dhagaye nan siin jedhu amma oduu haaraa gubbaa abbaa caalii san beektaa? Baca barnaamna. Kana hin beektan achitti manaara keessanitti haasa'aa ooltanisa. Lakkii gurbaanii intala teenyaadha wal beeka sirriitti jedhan. Intalli teessan tam. Kutaa saddeet barattu san kan biraa maal qabna gumeessaa maal jettaa? Eeshi too. Hello. Xumuru tan jedha bakka ati gurmeessaa jette. Yaa jette. Bakka rakkoon qabu siifanii. Yaa rabbi ko yaa waaqa akkana naman Ee godhe. bakka ati gurmeessaa kun irratti haa mari'achiisan jira. Maaluma mari'achiiftan jedhee bara. Gurbaa abbaa caalii kana beektai gurbaa abbaa caalii. Gurbaan abbaa caalii maal ta'e raachii qimee? Intala teessa intala teenya sani jabditti amma bakka jedheeti bakka amma asirraa fixa jedheen waraqanni dhufaa jira natti fakkaate. Waraqanni maal inni waraqanni kan maaliiti kan mucayyoo waraqanni kan maaliitiin jedhe naan galle waan. Sa'aatiin meeqa ta'e? Ani abbuun gurmeessaa yeroo galii yeroon jedhu na ga'u. Libjiniin kunis akka itti banan nama dida. Maal abbaasaa akka ta'e hojiin illee ishii yeroo ijoolleen illee rafan gurmeessa biiftuu rafanii jiranis. Haaqannatti erga taa'een eegaa maalan godha sila. Yeroon ammaatee yeroon galii yeroon jedhuun hin dhaga'u. Maal abbaa ishiiti. Gurmeessa kan baay'ee keessa naa fitu. Maal hojjetti yaadimmoo natti galtee. Gurmeessa. Gurmeessa nama isaati barumsa akka qabu irraa jedhee namichuma kan. Ijoolleen akka rafan hin beeku quufatee dhufee saamala. Gurmeessa. Maal taate? Bariin bantu. Maal adda isaan ijoolleen raftee qonna kan. Balbala cabsee maal taate? Yaa gurmeessa. Amantaa achi. Nagaa nagaa fattan bakkuma oolte oolte. Eessa turte amma? Eessa ijoolleen meere mana jirtu Ijoolleen ijoolleen. biyyiin ijoolleen rafanii. Biiftuun meere mana. Barumsa rafanii jiranii barumsa ligiin ijoollee ollaan lamaan jedhe. Ollaan maal ollaan waan fe'e ollaan waan fe'e yoo jedhe maal dhibee. Amma sa'aatii kana eessa turtee siin jedhee bara. Achi warra baa furgaasatti dhugaa ture. Warra haadha furgaasa fa'a. Furgaasa warra haadha furgaasa. Mee Kan jedhan sun dhuguma jechuudha. maal inni kan jedhan? Furgaasatirraa maal qabdan jedhati gisee hunda kanuma achi pop pop jettu gisuma hundaati. Layyaa gumeessa dhaliisi lakkii sitti mee haadha gumeessa. Ijoolleen sunis haadha geessu haa dhufanii intala nan gurguradhaa gurbaa fudhee annan deeba bakka annan deeba sirraa adda ba'uu bichaan barbaada haadha gumeessa. Horiidhaa gurgurattamoo mucayyoo sila ta'e. Nagadhate gurbaan abbaa caalii inni gama nagadhateera bakka nan kenna siinan maredhee siinan maredhee san nan kenna. Naqabee firri fira keessa akka itti buluu hin danda'a bakka ani si jedhee firaa wal dhabuu hin danda'a siin adda ba'uu naa wayya. Firistaala ta'e bitattee dhuftee firistaala ta'e fudhuu bahe narraa bahe. Feestaala ta'e. Ati maal qabdan jedhee bara atumti maal qabdan jedhee bara. Qabeenyi kiyya kuni kiyya. Malmata namalee maal qabda yeroo dhufu alatu nama si godheeyyu. Feestaalii ettamoo sanuun qaanoftu. Layyaa Kanuma gaafa quuftanii waan achitti odeessaa oolte asitti haasofta. Kan waan ani ishii wajjin harka walirraa qabutti na laaltaan warra ishee furgaasa haadha naqee dhuga malee waan akkasii walirraa hin qabnu. Gizee hunda waan ishiin haasoftu ko. Mee firuma keessattuu wal himanna haa ta'uti akkuma. Wali manna boru si dhibdi, boru si dhibdi, si dhibdi, dhugaa si dabse, si dhibdi. Si'uu si Si dhibdi. siin jedhe. Amma mijayyoo kadhatanii mijayyoo hin kenninaa, hin kennina. Bakka firri na qabee firraa qalaan buluu hin danda'u waan ta'eef na kenna mijayyoo. Mucayyoon tamaariidha siin jedhee bar mucayyoon. Mucaanis tamaariidha, isaantu walii galee nu yoomaa gochuu hin dandeenyu. Timirtii haa xumuran, yoo sammuu qabaatan akka warra duriititti yaaddammoo timirtii xummu odoon xumurin akkamitti mucayyootti hin kennu. Hin kennu. Tiyya mijayyoo maal irraa qabda? Mijayyoo irraa maal qabda? Seera maaltu si kenna mijayyoo? Kophaa teessaa fidde. Tiyyaan siin jedhe, micayyoon tiyya. Qoy, bilbilanii natti hin iyyin, nan lakkafin. Bilbilli keessa. Hello, gaayyi furgaasa. Maali akka taanetti biyyaan jarri nu gallakkifne furgaasa meerre didde ishiin ka ishii birrii wayii waan ta'e akka godhaa malee intala yookiin isin jala godheetan isin jala dhaabaa jedhan san godhee isin buchisiisa malee hin ta'u. Bakka niitii raayisa adda bahuu ka'ee ni bakka hin barbaade takkallee gadi bakka isin bilbila. Sirumaa hin bulchisiifta. Qarshiidhaan gubboo qarshiidhaan gurgurattaa mucayyoo ta'u. Fiira na qabee yoo gurguran irraa birrii argannaa, uffata hin uffannaa, uffata nan hin qayyaranne kana nan qayyaradhaa siin jedha naga jechuun barattee maal nu gootu, waan nu gootu, gurmee sanaa baratu ishiin nu haa heerumtu, uffata kana qayyarattu, kana qayyarachuu hin barbaaddu ati. Gaabii siif amma kana raawwattu, ani gaabii dhabee tan akka tiskee deema miti, nama haaftaanii innoo kana geechaa ta'e. Anaan baradhee jechan ga'e. Kanaafuu hin gurgurraa, hin gurgurraa, hin gurgurraa. Qarshiitti gurgurattaa hin jedhamee uffatumta ati jettu naan gallee. Inni uwwisaan jira kunoo kana concoqa cof cofa uffadhee deemaa isa nan qayyaradhaa natti uwwisu bakka siin jedha bakka amma. Hin barbaadu, bakka hin barbaadu, hin heerumtu mucayyoon tiyya. Ayi, ati filistaarii ta'e fudhuutiin narraa bahe guyyaa boruu firaa walitti na buusta. Sitti me. Sitti me. Achi qabi kana maal. Na harka darbin uree. Sitti me laa. Sitti me. Dhageessee amma. Ijoollee irratti dhiyyin, ijoollee na rafanii boru mana barumsaati. Ana ilaa narratti dhiyyin, mataan na dhukkubaa oole. Mee na fide ilkaan kee jalaa taasisan na fide. Halkan keessa baafatan achumaan fudhattu warra eenyuutti san ishumti siin kennitu. Lakkii na dhiisii, ishiin abbaa manaa qabdii siin jedhe, maa dubbii natti daldaale. Eenyu si dawalaa oole silkii guyyaa har'aa si malmaali qabame ka jedhe. Silkii qabatti kana silkii gazaba kootiin itti taphatti, silkii gurguree waan kaardii ittiin bitatu dhabee akkas deema. Ana eenyuun naa bilbila, fira hoo ta'e malee warra koo ta'e. Tesaabbii feesbuukii jedhan fa'aa irra hin jiru, amma as keessa bahee. Milfookii? Milfookii? Feesbuukii telaspooti jedhan asirra hin jiru, telegiraama, tiitookii. Tispoortii? Kana gorogortaa deemaa naa Tispoortii teessee. situ beeka gaasitu kana qabate kana. Isa ijoollee kootiin naa bite. Intala koo kananii achi gashannootti. Gizee sakkata waan hunda baastanii mucayyoo biraatti si qabdaa jedha. Niitii ganamaatti gaa isa walii galleetii miti ani heerumte ati maal jetta na kaadda moo na kaadda, na kaadda, na kaadda, na kaaddi siin jedhe, kana natti haasa'e uma siin jedhe. Hundumaa kun natti dhiyyin, ijoollee naa rafanii. Amma hin kenninaa siin jedhe, walii gala kanarratti. Hin galu, hin galu, an keessaan qabu ila, keessaan qabu ila, siniisisa namitti hinnan sitti meera ila. Ani ila sitti meera, poolisii sitti fidaani, daa'imti ila umurii 18 yoo guutte malee akka dursa seeta qohoddee mana hidhaatti mana sirreessaas geesse. Kot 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 mareena kot kot. Waanuma bareedudha, hin sodaatte. Sodaa miti, sodaa miti, sodaa. Sodaatti na dhiigina. Reef naa gadi, reef reef. Sitti meera. Reef naa gadi, kot kot taa'e. Midhaan naa fidde moo hin fiddoon? Hin jiru, dubbii qayyaatte. Kot kot taa'e sitti kot kot. Ammoo ani ila as keessa. Maalo maalo maalo, giiftu matoo, giiftu matoo, giiftu natu dogongore, natu dogongore, giiftu matoo, kot mee, kot kot kot. Waanuma sitti haasa'uu qabu itti yaadi. Maalo maalo maalo. Na dhageessa miti.